Dubai deemte Jaafuritti baay'ee erga achi deemte Dubai jechuudha. Madaamii shi kallattiidhaan haadha ishiitti dawalte mucaan keessan of ajjeeste guyyaa 4 dura jechuudha. Kallattiidhaan jechuudha. Kallattiidhaan haadha ishiitti bilbilte mucaan keessan of ajjeeste. Naante akkam mucaan kun Jaafur erga Dubai deemte kan hojjettu Dubai Sharjaadha. Mucaan kun jechuudha intini baratte. Barumsa baratteetti accountingiidhaan eebbifamteetti. Akkuma eebbifamteen deemte. Naante maaltu dhaga'amaa jiran siniin jedha. Nagaan siniif haa ta'u kabajamtoota hordoftoota akkam jirtu nagaa keessanii ani baay'ee nagaa ku galata Waaqaa ta'u baga jiraattan baga har'a geessanii gaa Waaqayyo sinaa eegu dhugaa Waaqa wanti aga amma dhaga'amu baay'ee nama naasisa. Amma immoo duunii hin baay'ate garmaleeres. Maali Dubai kana keessa afuura maali jira Yesus maafurri ijoollee keenya nyaatu kan rukutame haa ta'u dhugaa Waaqa lafirraa ifadha. Kun nagaamma miti afuura wayii isinitti gadhiifame kan isiniin bichaa keessaa malee jechuun ijoollee achi hojjechuu dhaqanii nyaatu afuura wayii gadhiifame kan ofirraa ifadha. Maqaa Gooftaa Yesuus dhugaa ofirraa cabsa. Ofirraa ifadha malee hin taane gaa mucayyoon kun maqaan ishii Liiduu jedhamti. Liidoo kan Liidiyaan itti fakkaata akkan dubbisetti barreeffamicha. Liiduu jedhamti. Erga biyya sana Dubai deemte Sharjaa mana madaamii seentee hojii jalqabdee ji'a 4dha. Haadha ishii by the way har'a erga mucaan kun duute guyyaa 4dha. Guyyaa 4 dura galgala iimoodhaan haadha faana bilbiltee karaa iimoo jechuudha. Bilbiltee haasa'anii bakka nagaan bulii jejjedhanii haatillee akka nama boobuu ta'anii bakka nagaatti mucaakoo jedhanii galgala sana jechuudha haasa'anii bulanii baagar salam ganama yeroo ka'anii madaamiin bilbiltee madaamiin ishii bilbiltee mucaan kee of ajjeeste. Kallattiidhumaan bakka erga sanaa kaasee manni hundumtuu baxabaxame manni hundumtuu miila tokkoon dhaabbate bakka waan amanuuf nutti ulfaate ta'e mucaa keenya amma erga guyyaa 4ti erga gaafa kana dhageenye akkamitti akka jirru sin beeknu maal akka ta'e sin beeknu mucaan keenya bakka du'aamti isheellee dhuftee biyyoo seeraan itti irra garagashinii awwaalleerra jennee hirmii keenya baafannadhanii nanne ishii dhugaa Waaqaa jechuudha mucaa baratteedha sanuu accountingi barana eebbifamte mucaa dhalattuuma magaalaa Finfinnee kanaati. Ajaa'iban siniin jedhaga dhugaa dubbachuudha maalidha Yesus maaltu gadi harcaa jira maaltu dhufaarande dhaqanii achitti tokko waan sin dhibu waan achuma dhaqee akka waan du'u wayi achi dhaqee haa du'uuf nama dhaqee wayi hin beektan akkasinitti fakkaata. Ela waan isinaa eegu malee maal anuu guyyaa matti yeroo hundumaan argabar amma gara TikTok kana yoo seenan kunis hin bu'aa sunis footoo maxxansa kun suuraa maxxansa kun anaani jedha kun nagaatteedha. Ere anduuma kana kan ilaalee kan isuu dhabe kan Dubai kana immoo jechuudha kan biyyootuma Araba kana jechuudha kan biyyoota Araba kana biyyoota Arabaa jechuudha Dubai fi amma Dubai Saudi kana natti fakkaatama baay'inaan kan akkas waan akkasii dhaga'amu. Wii dhugaa Waaqa waan hamma kanatti jiraachuu hin dadhabdu turte mucaan kun dhugaan siniin jedha barattee kaateessan waanuma baratteen jechuudha abadan sanuu ijoollee magaalaa Finfinnee ta'anii dhalataa magaalaa Finfinnee ta'anii maatiin isaanii magaalaa Finfinnee keessa kan jiraatan ta'anii akka ijoollee kaanii miti. Hamma ta'e carraallee qabu aktiiviidha waan ta'e barbaadanillee hojjechuu danda'u garuu maalidha amma ijoollee kan balleessaa yeroo kana waan isaan dhaga'anidha baay'ee nama barate ta'ellee kan fiiganii biyyoota Arabaa kana deeman maalidha seetanii waan dhaga'an waan miidiyaa kanarraa dhaga'an maal dhaga'an jedha fakkeenyaaf raatiba keessan faasin waggaatti amma kana ji'atti amma kana eengaddammoo isheen tokko moo keessuma baatee maayetti
ji'atti nuni jette xiree birrii xiree shi kan taaksii nurraan cinne kan maalii nurraa hin cinne 1,160 1,160 1,120 1,80 gadi kan argatu hin jirutti dhugaan siniin jedha bara ana dhagee TikTok irratti 1,160 miyyoo meeqa meendaan meeqa ta'edha kun hamma kana kan dhufu 1,120 baqinnaansa 60 dha kanaa gadi hin argannu isbaba kanaa gadi hin argannu garuma itti beektu garuu nuni warra Itoophiyaa keessa taa'e birrii 10,000 damoos 10,000 nyaatu gadidha isaanii gadidha jiruun keenyas humti keenya iyyuu isaantu irra nurra jireenya qaba isaa warra 10,000 nyaatutu nurra jireenya qaba jette anamma isarra jiraachuu sanarra jiraachuu toon taane amma ijoolleen keenya warra biyya keessa jiranii kana dhagaanii akkamitti taa'u yeroo isin akkas jettan dhugaadha se'u anama 160 eenyu akka nyaatu hin beeku garuu yoo iddoo ta'e imbaasii faa keessa hojjetu ta'e dha wanti way kaampaanii faa keessa yoo ta'e hin beeku malee mana madaamii ta'anii garuu abadan hamma kana hin jiru yaada birgit 60 40 50 faalleen ta'an jedha birrii Itoophiyaatti akka manaatti damozni garaagara miti kumaan kan ta'u jira raatee 200 jira 500 jira akka turetti 2,000 namni namaa kaffalu jira kun jijjiiramaan dhufuu danda'a iddoo tokkotti amma kana dhagaanii ijoolleen maaliif ogummaa isaaniitiin biyya keessatti haga amma humna biyyaatiin haga mootummaan ramaduu danda'uuni dhaabbanni tokkos ramaduu danda'uuni maa hojjetu reetu kana dhagaanii hin deemu malee Kisanitu isin akkanatti gadi baatanii haasa'uun keessanuu side effect qaba. Cal jedha dhugaan haasa'ina. Isin deemtan bakka inni barate moo biyyuma taa'ee hojjetu. Ammuma argate dhugaan jedha bar hinde biyyu ofii hiyyeettiin jedhamtu bakka. Biyya haadha ofii hin tuffatan. Machees biyya kee fi haadha kee hin tuffatta haati keetu akkam taate haati kee maaluutu taate ummaatiin qixxeessitusi haadha kee hin tuffattu ati. Haadha keetti siin saalfattu biyya ofiis akkasuma garaagarummaan qabu haadharraa kanaafu qaamni barate humni barate biyyuma keessa akka ta'etti waa hojjechuu qaba. Ennaa mucaa kana argu ani jechuudha. Dhaqxeeroo ja'a afuritti reefishi deebi'ee galu dhugaa dubbachuu waan baay'ee tokkoon gatti. Innaa walumaa galatti waaqayyo maatii kana hajajjabeessu firashii warrashii dhugaa baay'ee nama gaddisiisa hajajjabeessu sanillee waaqayyo sinaa tiksu sinaa eegu akkas viidiyoo akkanaa mondalagina waa'ee raatibaatiin kan wal qabate waa'ee biyyaa fi biyya namaatiin kan wal qabate wal madaalchistanii viidiyoo hin hojjetina akka biluttiin sirba morma nama jal'isa jireenyi biyya keenya kanuma biyya keenyaati jireenyi biyya namaa immoo kanuma biyya namaati humaan nama faanaan galu macheesituma wayitiiu otoo miiliyoona kasii kaffalameeyyuu si faanaan galu hammuma achi jirtuttidha sanuu yoo itti seeraan itti jiraattee seef goote waan gaarii hojjetattee galte malee zimjettee baakkantee galte taanaan immoo deebitee biyya irratti rakkoo ba'aa taata. Ba'a hiriyoonni gargaan kan mana qabatanii ijoollee godhatanii nikaanii hojii qabatee waan tokko irra yoo gahe ati immoo harka duwwaa kee galte taana ganaa rakkoodha. Dhugaa namni meeqatu amma ganaa achi galee miidiyaa irratti kadhannaa fa'aa kadhatameef waan tokko gargaarsi godhameef miidiyaa irratti. So anyways viidiyoo akkanaa baay'ee